still kind of pissed. Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya qophii keenya har'aatiin fiilmiiwwan bara 2022 galakkisamanii advencharii ta'an keessaa isaan ilaalamuu qaban 10 qabannee dhiyaanneerraa turtii gaarii. You want to see something cool? Could you move any slower? Didn't I tell you should have said please? Sadarkaa kurnaffaa irratti fiilmiin argannu Uncharted jedhama. Fiilmiin kun Ameerikaanotaan kan hojjetame yommuu ta'u, fiilmii action adventure ta'edha. Iddoo guddisaatti obboleessi isaa quxisuu waliin kan guddate Nathan Drake meeshaalee durii badan barbaadu ijoollummaa isaatii kaasee ni qorata ture. Erga guddateen boodas nama garee meeshaa dur barbaadan keessa hojjetu Sullivan jedhamu waliin wal bara. Isa waliin akka hojjetus ni gaafata. Nathan waggaa 500 dura muuziyeemii beekamaadhaa mi'a badee fi doolaara miiliyoona 5 kan baasuu danda'u akka barbaadaniif namoota filataman keessaa isa tokkodha. Erga barbaacha jalqabaniin booda garuu namoonni hunduu meeshicha kophaatti fudhatanii gurgurachuuf wal loluu jalqabu. Nathan fi Suliin garuu tokko ta'anii yommuu meeshaa kana barbaadan fiilmichi ni agarsiisa. Well, I do. Shazam. Beat his ass. Sadarkaa 9ffaa irratti kan argannu Black Adam jedhama. Fiilmii superhiiroo seenaa afaan hin darban irratti hundaa'uun hojjetame yommuu ta'u, gurraachi Adam hunda danda'a kan ta'e waaqa Gibxii irraa humni erga kennamee fi waggoota 500 booda waaqota birootiin iddoo hidhamee irraa gallakkifamuun gara lafaatti ni dhufa. Fiilmiin kunis erga inni lafatti deebi'ee jabana irra jirru kana irratti murtii addunyaa irratti ta'uu balleessuuf tattaaffii isaan godhan kan agarsiisudha. Yeah, I'm still kind of pissed. This close. That was amazing. Sadarkaa 8ffaa irratti kan argannu The Adam Project jedhama. Fiilmiin kun Time Travel irratti hundaa'uun kan hojjetame fiilmii saayinsawaadha. Fiilmichi kan hundaa'us mucaa maashinii abbaan isaa hojjete Time Travel jedhamu fayyadamuun gara fiicharii yookaan ammoo gara fuulduraatti deemuun achitti ammoo namoota fiicharii irra jiraniin fudhatamuun duubatti waggoota baay'ee isa deebisanii daa'ima waggaa 12 isa yommuu godhan kan mul'atudha. Haala kanaan gara fuulduraa fi duubatti deebi'uu danda'uu isaatiin kan gammade ta'us namoonni biroo maashinii kanatti fayyadamanii fuuldura namaa akka hin jijjiirre ni gorfama. Fiilmichis maashinii kana namoota fiicharii irra jiran biroo harkaa baasuuf yommuu tattaaffatan kan mul'atudha. Sadarkaa 7ffaa irratti kan argannu The Greatest Bean Run Ever jedhama. Bara 1969 waraana Vietnaamii fi Ameerikaa gidduutti godhame irratti kan hundaa'e yommuu ta'u, loltoonni Ameerikaa gara waraanaa erga deemaniin booda namichi tokko kophaa isaa Niiworkii kahee loltoota Ameerikaa gargaaruuf gara Vietnaam yommuu deemu kan agarsiisudha. Waraanni maal akka ta'e kan hin beekne namichi kun qaamaan achi dhaqee namoonni yommuu du'an yommuu ija isaatiin argu jireenyi itti ulfaachuu jalqaba. Fiilmichis namichi kun dirqama lammummaa ba'uuf jecha loltoota kana waliin wantoota inni dabarsuu kan agarsiisudha. Sadarkaa 6ffaa irratti kan argannu Dr. Strange jedhama. Super hiiroo saayintifiik fiilmii yommuu ta'u, namicha Dooktarii Stranger jedhamu irratti kan hundaa'edha. Namichi kun harka isaa irraa kitaaba hafuura hamoo ittiin ofirraa dhorkuu kan qabu yommuu ta'u, fiilmichis namicha kanaa fi gareen isaa yommuu hafuura hamoo addunyaa balleessuudhaaf dhufan waliin ta'anii balleessuudhaaf tattaaffatan kan mul'isudha.
Sadarkaa shanaffaa irratti kan argannu The Lost City jedhama. Fiilmiin kun action adventure akkasumas koomeedii kan ta'e yommuu ta'u, kan hundaa'es barreessituu Looreettaa jedhamtu irratti. Niitiin kun erga dhirsi ishee du'een booda kitaaba maxxansiistuu irratti suuraa kabarii barbaachisuuf moodeelii tokko waliin kitaabicha beeksisaa jirti. Kitaabni ishee The Lost City jedhama. Erga baheen boodas dureessi tokko kitaabicha dubbisuudhaan akka asoosama hin taanee fi dhirsi ishees arkeeolojistii waan tureef waa'ee magaalaa kanaa du'uu isaatiin dura itti himee akka ture ni shakka. Fiilmichis magaalaa badde jedhamtee fi albuudota akka warqee hedduu of keessaa qabdu kana barbaaduudhaaf wantoota isaan taasisan kan mul'isudha. Sadarkaa afuraffaa irratti kan argannu The Northman jedhama. Fiilmii akshinii fi seenaa yommuu ta'u, dhaloota Kiristoos dura bara 793 irratti namoota jiraatanii fi Vaayiking jedhaman irratti kan hundaa'edha. Namoonni kun Warriors yommuu ta'an, niitii isaanii fi lafa isaanii haala nama gaddisiisuun erga dhabaniin booda dursaa isaanii The Northman jedhamuun dhiiga isaanii yommuu deebifatan kan mul'atudha. Sadarkaa sadaffaa irratti kan argannu 13 Lives jedhama. Seenaa dhugaa irratti kan hundaa'e yommuu ta'u, bara 2018 kilabii ispoortii Wild Boars jedhamu keessaa ijoolleen leenji'an 12 fi leenjisaan isaanii tokko holqa keessa seenanii karaa ittiin bahan ni dhabu. Ijoollee badan keessaa inni tokko guyyaan dhaloota isaa boru waan ta'eef maatiin isaa yommuu barbaadan saayikilii isaanii holqa maddiitti argu. Fiilmichis ijoollee kanaa fi leenjisaa isaanii lubbuu baraaruudhaaf wantoota isaan taasisan kan agarsiisudha. Sadarkaa lammaffaa irratti kan argannu Everything Everywhere All at Once jedhama. Saayintifik fiikshin koomeedii yommuu ta'u, niitii chaayinaadhaa buqqaatee Ameerikaa galte tokko irratti kan hundaa'edha. Fiilmicha irrattis niitiin kun yuunivarsiitii garaagaraa irratti taatee garaagaraa qabaattee jiraachaa akka jirtu bira geessi. Fiilmichi fiiziksii maltiivarsii irratti kan hundaa'e yommuu ta'u, ilaalcha haaraa ta'ee kan nutti agarsiisudha. Okay, listen. Sadarkaa tokkoffaa irratti kan argannu Jurassic World Dominion jedhama. Saayintifik fiikshin aakshin yommuu ta'u, karaa saayinsawaa ta'een paarkii keessatti daayinoosaroonni guddatan erga jabaataniin booda paarkii sanaa ni badu. Fiilmichis daayinoosaroonni kun magaalaa seenanii badii isaan geessisanii fi namoonni ammoo isaan balleessuudhaaf tattaaffii isaan taasisan kan mul'isudha. Qophii keenya har'aa asumarratti goolabna. Hanga qophii haaraatiin walitti deebinutti nagaatti.